Nu dura Fir'awnan nyaate duniyaa. Qaaruuntu nyaate. Namni duniyaa hore guutuun ittiin salphate. Duniyaa namni isii walitti qabe hin deege. Namni isii gabbare hin xiqqaate. Namni isii jala deeme guutuun halaaka tahe. Allaahumma nama isiidhaan jaalala Rabbii barbaade yoo taate malee. Nama isiidhaan jaalala Rabbii keennaa barbaade yoo taate malee. Maslahaa keenna beekaa Rabbiin keenna hin dagaminaa nuun jedha. Falaa taghurrannakumul hayaatu duniyaa walaa yaghurrannakum billaahil gharuur. Bilicliciin duniyaa akka malee akka isin hin goone nuun jedha Rabbi. Namni Rabbirra namaa beeku hin jiru. Namni Rabbirra yoo jedhu dhugaa jedhu hin jiru. Namni Rabbirra yoo haasahu dhugaa haasahu tokkollee hin jiru. Jiruun duniyaa akka isin hin dayne nuun jedha Rabbiin. Rasuulli keenna alayhi salaatu wassalaam addunyaa khadiratun hulwa akkana jedha alayhi salaatu wassalaam. Duniyaan tuni yoo ati laaltu magarroo giriinii ni bareeddi jedha. Akka malee ijji irraan buqqaatu. Yoo nyaatan akka malee mi'ooyti nyaatanii hin quufan jedhe. فإن الله مستخلفكم فيها فينظر كيف تعملون فاتقوا الدنيا Rabbiin duniyaa keessa isin kaahee akka itti isin isii qabattan isin tooyataa jira duniyaa eeggadhaa jedha rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Rabbiin duniyaa keessa isin kaahee hedduu isaa si kajeelchisee si namni kajeelu si godhee akka ati itti duniyaa qabattu si daawwataa jira duniyaa eeggadhaa jedha rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Kanaafuu jiruun duniyaa akka isin hin dayne jedhee nuu dhaama Rabbi. Walaa yaghurrannakum billaahi al-gharuur. Rabbiin shayxaanni akka isin hin dayne nuun jedha. Al-gharuur ash-shayxaan. Akkamin nama daga shayxaan? Umriin kee ganaadhaa misiin jedha. Waswaas Al-Khannaas Alladhii yuwaswisu fi suduuri nnaas. Waswaas jechuun ka si abaabbalu, ka sitti hasaasu, ka tashwiisha matatti si naqu. Onnee tantee keessa akka qalbiin tantee waan tokkorra gad hin ejjenne si hargufa. Alaysa yaquulu sallallahu alayhi wasallam inna shayxaana yajri min al-insaani majra ad-dami. Shayxaanni kun jedha Rasuulli alama alayhi salaatu wassalaam ilmoo namaa kana dhiigaa waliin hidda keessa deema jedha. Eenyurraa argate iznii adaba dhabaan kun? Rabbumarraayyi jalla wa'alaa. Achuma dhaqatee waan amba godhu kana guutuu hayyama Rabbumarraa argatee gale. Ilma namaa kana dhiigaan waliin hidda keessa deema sheyxaanni jedha Rasuulli keenna. Alayhi salaatu wassalaam. Najisa akkanaa ka nama waswaasee a'uuzu billaahi yoo ati jettu fagootti sirraa baqatu kana eeggadhu siin jedha Rabbiin keenna. Minal jinna waswaasiin si abaabbalu kuni jinnii irraa ka tahe. Wannaas jinnii qofaa miti ilma namaa irraallee ka tahe jedha Rabbi subhaana. Namarraallee nama suuraa sheyxaanaatiin namatti dhufee kheyrii irraa nama dabarsutu jira. Kheyrii irra gad dhaabata nama dhoowwutu jira. Kanaaf namni Rabbitti amane akka nama qoree keessa deemuuti. Namni qoree keessa deemu of amanee akka fedhen ejjetu. Yaa nama Rabbitti amane bakka jirtu maratti dhiiraa dubartiin akka feete hin ejjetin. Dingata qoree irra dhaabattee miidhamni sirra gayaa fuula Rabbiititti. Ani Rabbiin kiyya fiixaa Aadam na waamee na sodaadhaa jedha. Anaa nafsee takkittii irraa isin barakachiise. Anaa nafsee takkittii irraa isin baay'ise, isin atooche, isin oomishe sodaadhaa jedha Rabbi subhaana. Waja'ala minhaa zawjahaa nafsema takkittii sanirraa niitiillee isaa godhe an jedha Rabbi subhaana. Idhan Aadamiin uumeeti Hawwa'aa cinaacha jallataa irraa uumeef. Cinaacha Aadam inna a'waja maa fi dila'i a'laa irra jallataan cinaachaa ka ol aanu jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Isarraa uumamte Hawwa'aan. Kanaafuu munaasabaa kanaan dubartiin maal irraa uumamte? Cinaacha isa jallataa ol aanu san irraa uumaman. Nafsema isaa irraa niitii isaa isaa uume an jedha Rabbi subhaana. Bakka kana keessa waan baay'ee baranna. Hedduu waan amma aqliin nu argituu irraa, hedduu waan warri ulamaa'a islaamaa lafa kaayanii irraa inni tokko dubartiin akka Aadam biyya irraa uumame biyya irraan uumamne jismii Aadam irraa baate. Niitii biraa isaan soyne Rabbiin tama isarraa baase tana niitii isaa godhe. Waan hintala jismii isaa irraa baase niitii isaa godheef dhiirsaa niitii wal jaalatanii. Jismii kee jibbitaa ati? Bitaa moo mirga irra jaalatta? Maa jettan? Akkam? Muluu jaalata. Tayyib laalaa yoo dhukkubsatu kamtu irra sitti dhagayama? Waluma qixa. Jismii tokkochaa mii? Jismii tokkocha. Kanaaf miidhama niitiin dandeenye namni Rabbitti amane. Jismii isaa irraa niitii isaa uume Rabbiin kenna subhaana. Osoo Hawwa'aa Aadam irraa uumee niitii isaa godhuu dhabee ta biraa uumeefi hoo? Azaliyyaadhaan sareen jaartii tee haa taatu osoo Rabbi jedhe akkam godha namni? Bineensa adda addaa ka cifaa qabu, ka dabbasaa qabu, ka qaarriffaan isaa achi gayu, ka afaan isaa hagana gahu kana tunumti osoo kama si bira ciiftu argite lafa tamtu si fuudha ammaati. Wamin hikmatihi subhaana hikmaa isaa irraa Rabbiin kiyya jismii kee irraa niitii tee sii baase ta dhungattu mi'ooytu ta ulattu urgooytu ta laaltu bareeddu ta yoo wal komattan walii hanqattan ta yoo wal loltan walii gaabbitan sii uume Rabbi. Yaquulu subhaana wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum maadha azwaajan litaskunuu ilayha malkata an tokkocha tayuu fi dandeettii tiyya irratti akeekurraa jedha Rabbiin nafsee teessanirraa niitii teessan isinii uume jedha Rabbi. Litaskunuu ilayhaa akka isin gara isiititti boohartaniif. Osoo bineensa taate coran kee irraa rifata. Osoo khalqii biraa tahe uumaa biraa tahe jismii jismiidha irraa rifata. Ammaa tana itti gangalata malee irraa hin gangalatu jismii keeti. Akka amma namni fahmii fixatee, akka mana amma namni tartiiba fixatee, beerri beerummaa ofii wallaaltee, dhiirri dhiirummaa ofii wallaalee, manni guutuun iyyaa bulu kana hin sehin. Dhiirsaa niitummaan gatii qabdi, miizaana qabdi islaamummaa keessatti. Amma hoxxee mara Rabbi iyyisiise. Dhiirsaa niitummaa amba kalee akka tanniin hin sehinaa. Rasuulli keenna Muhammad alayhi salaatu wassalaam mana keessa maal dalagan jedhanii Aa'ishaa gaafatan. Amalli Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam alatti ijaan arginaa nu bira oolanii. Mee ta mana keessaa eega oddoo seenan nuu himi jedhaniin Aa'ishaadhaan. Qaalat radiyallahu ta'ala anhaa yakuunu fi mihnati ahle tajaajila warra isaa keessatti taya nabii yoo galu jette alayhi salaatu wassalaam. Namni hagana ga'u ka Rabbi bira dhaqee meeshaa salaata jedhamu sii fuudhee galeen, namni hagana ga'u ka Jibriil osoo wajji deemu fuudhee deemuun lafa isa barsiisaa deemu An ay bira taruu idniin arganne, asii ol situ hayyamame, deemi yaa Muhammad jedhee biraa hafe Jibriil al-Amiin alayhi salaam. Nabii keenna nabii akkasiiti alayhi salaatu wassalaam. Isatu da'oo ofiititti yoo galu yakuunu fi mihnati ahlih, tajaajila warra isaa keessatti taya, warra ofii khaddama Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Kuni yoo biyya faranjiititti galee faranjii tahee fahmii fixatee osoo birrii naannessu namni addaan bu'e malee, Oromoon uumamaan qaba amala akkasii. Takkaa dhageettanii Oromoo jaartii ulfaatitti kontaala fe'u? Maa jettan? Laa, takkuma dhageettanii? Tole, yoo isiin ilma garaa qabaatte, ka ilmi kun irratti dhalate guddicha duydatti fe'ee ka dura kaanillee garatti baatti? Laa wallaahi. Matat duydatti baata abbaan warraa isa. Mucaa guddicha duydatti baata. Meeshaa kaan harkatti hin deema. Isiin ulfa ofii bichaan deemti. Rahmata akkanaa walii qaba khalqiin kalee. Achi fageessaa yaadadhaa seenaa keessan of duuba. Yoo wallaalte ujoolleen haa wallaaltu malee isin waan wallaaltaniif hin qabdanii. Niitiin kalee yoo abbaan warraa irraa fayyaa dhabu, Rabbi na salphisuu hedaa jetti. Yaa Rabbi na salphisuu hedda. Rabbi satrii natti qabi, yaa Rabbi natti ay dabarsi jetti dhukkuba. Yaa Rabbii kiyya haa ga'u. Mata bita isaa yaa Rabbi ana godhi. Yaa Rabbi anaan jijjiiri akkai jetti wallaahi. Dhiirsi yoo niitiin irraa fayyaa dhabdu, Yaa Rabbi ana meeshaa homittuun tolle manatti dhiisuu heddaa jedha. Akkasin rahmata walii qaba khalqiin. Khalqii sanirraa khalqiin ardha hoxxee hunda iyyisiisu. Koortii fi koorsii fi qiyaamaa jettan wal dhaabu kun ba'e. Maali kun amma afaan Oromootitti eenyu jettan ka qaayixan tokko maqaan isaa? Koortii, koorsii, qiyaamaa, mana walirraa ari'uu. Manuma teettee jaartiin ariitee qaallichi kunno alaa warwaata. Haadhaa ibtilaa'un min Allaahi jalla wa'alaa. Kalee yoo wal komatan dhiirsatu niitii ari'a. Yoo inni bahi hin jedhinin waa balleessitee ofitti yoo beeyte, isitu isa sodaatee manaa baya sokka. Dhugaa moo soba? Hin calliftani? Taa'a kaa, marcuma isinii gadhiise. Dhugaa moo soba? Tole. Yoo isiin manaa fiiydee baatu taa'eetuma eessa abbaa isii haa galtu jedhamoo jaarsa ergata? Jaarsa ergata. Dhiirti gaafa angoo harkaa qabdu, angoo Rabbi harka isii kaahe akkai goote. Yoo dhahee baase hintala san fuudhanii galaniinii waan inni isii miidhe laalanii, ta badii jedhanii muran badii jedhanii muran. Ta buula barbaachiftu hin buulan. Ta kiisii barbaachiftu hin kiisan. Taa'i haadha tiyyaa, bulii horii jedhaniini biraa deeman. Akkasi moo akkasii miti? Gaafa innullee barbaannee jaarsa erganne, beeruma teenna har'a nama manaa ariite maaltu barbaada dhoogge? Harkuma sanillee taatu nuu haa kafaltu. Kunoo qaallichi alaa booya. Ala jira manaa bahee. Isiin ijoollee waliin mana jirti. Kuni hundinuu Rabbi jalaan dhokanne. Rabbi quba qaba. Laa yadillu Rabbii walaa yansaa. In dogoggorullee in dagatullee Rabbiin. Wanni nu ardha hunyuuf goonu kuni guutuun malaa'ikaan Rabbii guuranii ol yaasaa jiran. Asraa fi ba'da salaata fajrii Rabbitti ol yaa'aa jira. Wayaa ka manaa ari'eoo, wayaa ta ariiteoo, wayaa warra jiruu diinaa islaamummaa irraa bahee jiruu diinaa jiruu godhateoo, wayaa warra ifaa harkaa qabu ka dukkana ambaatitti hameoo, guddinna Rabbi sii kenne xiqqeenna ambaa jaalatteoo, oduun tee Rabbi bira jirti, achi dhayxee Rabbiin wajjiin haasoyta. Homuwa godhuu hin dandeennu amma. Narji ilal mawduu. Ana na sodaadhaa jedha Rabbiin, anaa nafsee takkittii irraa isin oomishee nafsee teessanirraa niitii isinii uume. Bakka kanatti jasada keennarraa Rabbi niitii nuu uumuun kun hikmaan keessa jiru dhiirsaa fi niitiin wal booharuudha. Wal jaalachuudha. Waja'ala beeynahumaa maadhaa? Mawaddatan wa rahmaa. Nyaapha walitti fidee, halagaa walitti fidee, nama namummaa bichaa walitti qabu. Nama islaamummaa bichaa walitti qabu hikmaa dubartii irraa jara keenna. Yoo haga Ameerikaa dhuftan kana dagattan malee maqaa Rabbiitiin isin gaafadhe, dhiirri tokkochi dubartii kudhanii keessa yoo seene waa dalagee dandaya beeytu? Dur dubartii shanii, dubartii lama keessa yoo seenu hoo hin dhama'a, hin dhama'a. Hikmatu lola keessaa sheek. Yoo deemaa jiraate deemsa wallaala, yoo dalagaa jiraate dalagaa wallaala, yoo haasawu haasawa wallaala. Osoo amma akkana nama jalaa bananii girdoo kana jara achi guuttu haasayinaan jedhanii asii nama harkaa dhama'a haasoyni. Wanni kun hikmaa Rabbi jara kanaa kenne. Waan Rabbi addaan an bahayyisuuf santu yoo wal argan wal lola. Ammaa ardha qaata nafaan dhawatee jaartii tiyya, jaartii ambaatii addaanuun beeku. Diimtuu gurraattii isatu beeka, qal'oo furdoo isatu beeka, mi'ooytuu bushooytuu isatu beeka. Laalu ijan qijji isaa ijuma makiinaa isaati. Isiin hin qisattu, inni hin qisatu. Qisuu beeytu? Libsachuu beeytu? Akkana beeytu? Makiinaan ta'e ija libsatti? Eh? Makiinaan teessan ija libsatti? Maal ijji teessan ijuma makiinaan taane ree? Waluma daawwata kun. Kan dhiiraa dubartii, dubartiin dhiira. Xiqqoma saalfatanii gadi qabachuun hin jiru. Rabbi rahmata ofii nu haa godhu. Teessuma asii haasoynu. Muhaadaraan teenna bakka tana qofatti haasayaan jirru. Ardii sagaleen teenna geette guutuu.